الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Eega kana yaa obboleeyyan kenna warra agartanii dhageettan, wanti irraa dubbachuu barbaadu darsiin kuni waan sunnaa nabiyyii qabachuuti sallallahu alaihi wasallam. Dura sunnaa jechuun maali? Waan isaan karaa taasisan sallallahu alaihi wasallam jechaan ta'itti, hojiin ta'itti, namni biratti hojjetee namatti dhiisuun ta'itti. Sunnaa nabiyyii jechuun sallallahu alaihi wasallam waan isaan karaa taasisan jechuudha. Wanti isaan karaa taasisan akkuma jennu yookaan karaa jecha isaaniitiin nu gahe, yookaan karaa hojii isaaniitiin nu gahe, yookaan karaa sahaabaan isaan biratti osoo isaan argan, osoo isaan dhagayan jedhanii yookaan hojjetanii isaan itti jalisuutiin nu gahetu sunnaa jedhama. Kanaafuu ulamaan kan jedhan sunnaan قول النبي أو فعله أو تقريره. Sunnaa isaanii qabachuun, sunnaa isaanii irratti deemuun sunnaa jechuun amma ka waajiba faallaa waajibaatii miti, ka yookaan waajibatti aanuu miti. Waajibni waan dirqamaati, waan yoo hojjetan thawaabeffamanii mindaa Rabbi irraa argatanii, yoo dhiisan itti qabamanii waajibni. Sunnaan waajiba biratti ka dubbatamu, ka waajibatti aanee dubbatamu, waan yoo hojjetan itti thawaabeffamanii yoo dhiisan itti gaafatamne. Ka amma asitti irraa dubbannu kun isaa miti. Sunnaa kamire? Waan isaan karaa taasisan jechuudha. Wanti isaan karaa taasisan waajibas hin taya, sunnaa waajibatti aansanis hin taya. Akkasitti duuba beekuun nurra jira jechuudha. Idan sunnaa isaanii irratti deemuun maali ragaan isaa inni dirqama ta'u karaa isaan irratti deemuu? Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله وسنتي. إسن كيست إيسي جرا يا أمتكية، وان yoo itti rarraatanii qabattan hin jallanne. Maali inni sun? Kitaaba Rabbiiti, kitaabni Rabbii Qur'aan, wa sunnati, sunna kee jedhan sallallahu alaihi wasallam. Sunna kee jechuun ka hadiisa isaanii, jecha isaanii ta'etti, hojii isaanii ta'etti, waan isaan arganii dhagahanii itti nama dhiisan ta'etti kana jechuudha. Akkuma san maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Ani xurree adii qulqullittii keessatti isin dhiise, yookaan daandii bal'aa ifa galaa mul'ataa keessatti isin dhiise jedha. Ifa adii ليلها كنهارها, halkan osoo ka qabaachuu taate halkanummaalleen akka guyyaa isiiti jechuudha. Ifa dukkana wayiitu hin qabdu jechuudha. Halkan wayiitu hin qabdu jechuudha. لا يزيغ عنها إلا هالك. Xurree ani irratti isin dhiise tanarraa hin dabu nama galaafatame malee, nama halaakame malee, akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam. Ifnana isii irraa, mul'ata isii irraa namni irraa dabu hin jiru kama bade malee jechuudha. Amma karaa badhee diriirtuu keessa deemu, karaa makiinaan keessa deemu, badhee diriirtuu akka gaaritti iftuu guyyaa adiidhaan kararraa bahee halliyyaan bu'u namuma gartee galaafatame malee jechuudha. Karaan nabiyyi kana caalaa ifa. Akkuma san sallallahu alaihi wasallam isin na duubarraan ikhtilaafa yookaan waan dhaba hedduu arguuf jirtan jedhan. فعليكم بسنتي, yoo kan argitan. Wanti isin tiisu, wanti isin baasu, sunnaa kiyyatti rarra'uun isinirra haa jiraatu, karaa kiyya qabachuun isinirra haa jiraatu. Wa sunnati alkhulafaa'i arraashidiina almahdiyyiina min ba'di, karaa warra narraa duuba hafanii, khulafaa'a muslimtoota bakka kiyya bu'anii, qajeeltota akka Abubakrii fi Umarii fi Uthmaanii fi Alii jechuu radiyallahu ta'ala anhu, karaa isaaniillee qabadhaa. Na booda waan narraa ragaan itti hin jirre karaa isaanii qabadhaa. Isaantu warra natti maxxanee haala kiyya akka gaariitti beeku jechuudha. Rabbillee agartee isaan tiisa. Tamassakuu bihaa wa abduu alayhaa bin nawaajid, itti rarra'a sunnaa tiyyatti, ammallee qarriffaan irratti ciniinnadhaa, gadi dhiisina jedhan sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti jabeessanii dhaaman nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Iyyaakum wa muhdathaati al-umuur, sodaadhaa, eeggadhaa waan guyyaa keessa fidame diinaa keessatti, akka karaa warra xariiqaa fa'a eeggadhaa jechuudha. Rabbiin karaa kanaan gabbara, Rabbi kana jaalata jedhanii karaa badanii karaa nama balleessan. Maal? Sunnaa isaanii irraa bayanii waan sunnaan isaanii ittiin jirre. فإن كل محدثة بدعة، كل waan diinaa keessatti fidamee guyyaa keessa fidamee bid'aa jedhan sallallahu alaihi wasallam. Bid'aa jechuun gaa waan diinaa keessatti hundeen qabne, waan isaanirraa hin dhufin, faallaa sunnaati jechuudha. Faallaan sunnaa bid'aa. Bid'aan jallinna jedhan sallallahu alaihi wasallam. وكل ضلالة في النار، كل جلنا صاحب isaa kan ibiddaati jedhan sallallahu alaihi wasallam, yoo toobate malee jechuudha. Akkuma san nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam kan himan, ummanni kanaan dura Yahudaan 71tti addaan babaatee ciccitte, Nasaaraan 72tti addaan babaatee ciccitte, ummanni tiyya tuni 73tti addaan ba'uuf jirti jedhan sallallahu alaihi wasallam. Marti isiitu ta ibiddaati jedhan, takkittii malee. Tami takkittiin sun yaa Rasuulallahi jedhanii sahaabaan radiyallahu ta'ala anhu. من كان على ما أنا عليه وأصحابي، takkittiin suni warra waan anaa fi sahaabaan kiyya amma irra jiru kana irratti jiraate jedhan. Kanaafuu sunnaa nabiyyii qabatuun kanarraa nama tiisiti. Mee heddummina laala, bitaa mirga laala, warra islaamummaa himatu, ka islaamummaa irraa fagoo jiru, ka ammoo islaamummaa sunnaa nabiyyiitii fi sallallahu alaihi wasallam Qur'aana irra hin fidin, ka waan qabatan kana isuma haqa sehan. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا jedhi jedhan Rabbiin nabiyyii ufiitiin sallallahu alaihi wasallam. Isinii himnu, isinii himuu warra dalagaan isaanii irra dalagaa hongoo taate isinii himuu? Eenyu isaan sunniin? الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، warra dalagaan isaanii badde jiruu duniyaa irratti, kararraa badde jechuudha, sunnaa irraa badde, haqarraa badde. Isaan ammoo maal sehan? Waan dalagaa akkaan tolchan uf sehanii. Kanaafuu sunnaa nabiyyii qabachuun duniyatti illee jallinna irraa tika, akhiratti illee shafaa'aa nabiyyiitiif nama qopheessa. Bal hawdii nabiyyii sallallahu alaihi wasallam warra irraa ari'amu jira. Akkuma hadiisa shafaa'aa keessatti nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam himan, hin dhufama jedhan guyyaa qiyaamaa gariidha. Namni gariin hin dhufan hawdii isaanii, naanniga isaanii irraa dhuguuf. Yoo isaan bira gahan qabamanii deeffaman. Maal jedhan wayta san duuba? Yaa Rabbii, ummatii, ummatii, usayhaabii, sahaabiyyoota kiyya yaa Rabbii jedhan. Maal jedhamaan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam? إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. Ati hin beeytu waan si booda isaan argamsiisan. Akkana jedhaan jedhan sallallahu alaihi wasallam. Akkana naan jedhama jedhan sallallahu alaihi wasallam. Achirratti isaan illee maal jedhan? Suhqan liman ghayyara ba'dii, nama na duuba diinaa kana keessatti jijjiirama fide Rabbi isa haa fageessu, rahmata isaa irraa isa haa fageessu jedhanii isaan illee shafa'an jechuudha. Kanaafuu bid'aa irraa fagaadhaa yaa obboleeyyan keenya. Bid'aa irraa fagaadhaa. Namni bid'aan Rabbi fuuldura dhaqe shafa'aa nabiyyi illee hin argatu, kun hin waakkatan isaan illee sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Man ahdatha fi amrinaa hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Namni amrii keenya kana keessatti waan isarraa hin tahin isa keessatti haarawa fide, amrii keenya kan isaan jedhan diinaa Islaamaati. Fahuwa raddun, deeffamaa jedhan, inni irraan fudhatamu, irraan qeebalamu Rabbi biratti gartani. Kanaaf jecha ibaadaa teessan keessatti ibaadaa qulqullittii ta makaa hin qabne, ta bid'aa hin qabne, sunnaa fi kitaaba Rabbii irra fida. Gingilchaan kitaabaa fi sunnaa duniyaa tana irratti osoo gingilchaan guyyaa qiyaamaa dhufee gingilchee naman salphifne. Har'a amrii keessan gingilfadhaa yaa obboleeyyan keenya, kitaaba Rabbiitii fi sunnaa Rasuulaa irra fida sallallahu alaihi wasallam. Bid'aa irraa fagaadhaa, bid'aa irraa wal fageessa, moromtoo dhiisa. Gaafa galgala qabrii awwala seentan kun hundinuu gaabbii isinichi ta'a. Osoo guyyaan suni dhufee gaabbii isinichi hin taane har'arraa of qopheessa. Rabbii warra har'arraa beekatee qophaahee sunnaa nabiyyii qabatee har'allee isaan hordofee borullee ollaa isaanii qubatu Rabbiin nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.